dogongoroota gurguddoo Jawaar Mohammad biyya keessatti hojjetee biyya keessaa ba'e sitti maa dhageeffadhu. Waccee dhiiftee aartee sitti tolee nan galchu. In dhageeffatta sheergoota wal biraan geetta haga hudduun si dhukkubdutti waccaachaadha. Tokko farratti adda bilisummaa Oromoo waggaa 60 oliif bosona keessatti qawwee qabatee uummata Oromoo fi bilisoomsinee walabummaa biyyattii argamsiifna jedhu dogongorsiisee meeshaa waraanaa irraa hiikee biyyatti galchee warri biyyatti gale sun walakkaan isaanii qorcha nyaachifamanii dhuman walakkaan isaanii mana hidhaa jiran ka mana hidhaa keessaa hafan ammoo baqatanii biyyoota Somaalee fi Jibuutii Suudaan keessatti rakkataa jiran dogongora seenaan yoomuu hin daganne. Lammata Jawaar Mohammad gaafa biyya gale paartii addaa uumee qeerroo waliin ummata bilisoomsa. Oromoon kana boodan bilisu hin gabroomu jennee abdii nuti irra kenne kafaa'oo waggaa 27 oliif mootummaa waliin karaa nagaatiin qabsaayaa ture itti makamee Oromiyaa guutuu keessa olii gadi oofe. Qeerroo mootummaa cabsineemi hattuu balleessineemi bilisoomneemi jechuudhaan kafaa'oollee hoggantoota isaaniillee dogongora keessa galchuudhaan mootummaan hunda isaanii fuudhee mana hidhaatitti xirqim godhe ka achi keessa hafan biyyarraa baqatanii ka gaafa hidhaadhaa ba'an hundi isaanii biyyaa baqatanii ta biyya keessatti haftellee hoggantoonni kafaa'oo mataa gadi cabsitee xaxxirratti jettee akka jiraattu paartiin kafaa'oo kana booda filmaanna keessatti akka hirmaanne ka godhe Jawaar Mohammad. Sadaffarratti OMN nuti mallaqa keenna kiisha keenna keessaa boxobbonnee bakka jirru baafnee ijaa fi gurra uummata Oromooti jennee gadi dhaabne gaafa biyyatti gale anangoo qabadhee uummanni Oromoo na jaalate jechuudhaan abdii ofirra kaa'ee OMN gurgurate. OMN urga gaafa saniitiif faayidaan ala ta'e beera dhiyeessuu fi waan isan galchine haasa'u malee siyaasaa fi dhimma uummata Oromoo irraa haasa'u achiin dhaabe. Qabeen uummata Oromoo kan uummataati malee kan nama dhuunfaati miti. Namni dhuunfaa gurgurachuun yakka kun yakka guddaadha. Dhumarratti biyyaa hin baanu osoo Israa'elii fi Ameerikaan waliigaltee Jawaariin biyya keessaa baafna ka jettu taate lubbuutiyatu as keessatti bada malee qeerroo dhiisee biyya keessaa hin bayu. Lubbuun ilma namaa biyya keessatti bahe sababa kiyya waan ta'eef bilisummaaf waan ta'eef hanga bilisummaa keenna argannee fiixa baanutti hanga uummanni Oromoo gabrummaa kana keessaa ba'utti bakka takka hin deemu jechuudhaan uummata Oromoo tasfaa nyaachisee abdii nyaachisee gaafa fuudhanii achirraa hidhatti galchan waggaa tokko baatii 7 fi dhuunaan karaan Keeniyaan naqabi jedhee qabsoo teena lafatti gatee nu biraa badechaadha. Seenaa Oromoo keessatti wanni afran Jawaar Mohammad nurratti dalage kun iyyitee iyyuu baattee waccee wacuu baaftee yoomuu hin dagatamu jechaadha. Dhugaan jirtu tana. Jaalattee jibbitee guyyarraa dhugaa jirtu baasee sitti hima sheer godhi sheer goota dirqama keeti.